Oromia Media Network Studio Gaf Africa Radio Tentarobi Jams Kudani Tokubar Kumla Mafti Damito Kotfeyan Nigeria Isan Kesan Gafote Kuno Tegodin Shawali Tanambo Salale Mwana Dadam Kesa Tum Noti Bil Tignam and Ninjra Tuta Kubadra Ko Fil Fada Kesa Timona Mosta Dilupuba Su Gochi Fascistuma Oromia Kesa Garem Bil Tigna Dalabu Jirtigar Dugug Sanyich O Congressin Oromo Dila Dunya Big Sisu Warani Bilisuma Oromo Jechu Wobo Motuma Kenya Aburu Kenya Tatib Taleb Reso Ethiopia Motuman Bibul Chuaran Abi Marik Amole Hund of Kesa Tamatgo Ubanan Bigiti Digamu Hayun Siasa Tokaheka Chiso Odu Ten Talatin Moa Gotan Didam Shanan Darbani Labu Gaza Al Jazeera Foduma Hatur Tigazit Esudun Al Jazeera Tokrasaz Israeli Tinijefa Mufazantin bakkarraan hordoftan maratuu nageenyi keenya sina dhaqqaba shamaa akkam jirtu daawwattootaa OMN oduuwwan isaatii kana qabannee dhiyaannee jirraan Abrahaam Birutoduu sinitti hima. Gochaan faashistummaa Oromiyaa keessatti gareen bilisiginnaa raawwatu gara dugugaa sanyiitti ce'u koongireesiin Oromoo Idila Addunyaa ibse. Ajjechaa jumlaa fi dugugaa sanyii uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru balaaleffachuun ibsa kabaase koongireesichi. Gareen bilisiginnaa aangoo uummataa sarbeen booda ajjechaan sukkanneessaa fi gochaa ilmoo namaa irratti hin raawwatamne arguun baramaa dhufee jira jedha. Gochaan faashistummaa fi farra namoomaa kun yakka dugugaa sanyiitti lakkaa'amaa ka jedhu koongireesichi gochi kun Oromiyaa guutuu akkanumas Oromiyaan ala kutaa biyyattii Oromoon jiru hundatti raawwatamaa jira jedhe. Bara bilisiginnaa Oromoon ajjeefame awwaalcha argatuu dhabe hedduudha jedha. Bilisiginnaan Oromoota kumaatamaan hiriirsee fixuun isaan qatee diina keessaa fi alaa tumsaa itti waammatee ficcisiisaa jiraachuus ni eera. Waraana jirurratti lolaa amantaa dabaluuf foolachaa ka jiru gareen biyya bulchu murna faashistootaa haarawa kan maqaa faannooti waamamu leenjisee hidhachiisee Oromoo irratti bobbaasaa jiraachuu kaasa. Biyya san keessatti nama ajjeesuu irra camee jira nama abiddaan gubuun allayyaatti darbuu fi gochii sukkanneessaan akkanaa oolee bulee dhimma baratamaa ta'aa dhufee jira jedha. Nama nagaa mana jireenyaa isaatii baasanii karaa irraa qabanii murtii seeraa tokko malee maqaa shanee jedhu itti maxxansuun ajjeesuun hojii guyyaa guyyaa mootummaa ta'ee jira. Gartuun bilisiginnaa diina keessaa fi kaluu qofaa osoo hin ta'in diina alaatii fi fagoo Oromoo irratti dulchisee gochaa gara jabeessummaatiin uummata fixaa ficcisiisaa jira. Waraanni booddeessaan mootummaa Eritiriyaa Oromiyaa fi biyya guutuu keessa gulufee ilmoo namaa ajjeesaa qabeenya isaamaa dubartoota gudeedaa jirus qaama rakkoo kana akka biraatii jedha koongireesiin kun. Koongireesiin Oromoo Idil Addunyaa haalota Oromoon keessa jiru ilaalchisee ibsa ejjennoo abbaa qabxii kudhanii armaan gadii baasee jira. Gochaa faashistummaa fi dugugaa Oromoo fi saboota biraa irratti gaggeeffamaa jiru ni balaaleffanna. Gochaa sukkanneessaa kanarratti ni qabsoofna. Lolli ammaa Oromummaa fi Oromiyaa guutuu irratti kalabsame waan ta'eef Oromoon hundi tokkummaan akka dura dhaabbatu waamicha goona jedha. Ajjechaawwan qaroo sabaa artist Haacaaluu Hundeessaa irraa jalqabee haga har'aatti wal duraa duuban raawwataman qaama walabaan qoratamanii yakkamtoonni seeraaf akka dhiyaatanis ni gaafata. Waraanni dhaabbate rakkoon siyaasaa marii qofaan akka furamus waamicha godha. Hidhamtooti siyaasaa Oromoo hundumtuu haalduree tokko malee akka hiikaminis jedha. Murni faashistootaa faannoo daddaffiin diigamee hidhannoo akka hiikkatu yakki gareen kun raawwatte qoratame akka seeraan gaafatamus jedha. Waraanni booddeessaa fi roorri isaa mootummaa Eritiriyaa daddaffiin Oromiyaa keessa lakkisee akka bahu. Tuttuqaa amantiittiin jeequmsa qabsiisuu fi sabaaf sablmoota walitti buusuuf finxaaleeyyiin godhamu adaba akka argatuu fi tarkaanfiin seeraa akka fudhatamus gaafata. Ajjechaawwan amantaa maaddeeffatee fi manca'iinsi dhaabbilee amantaa kamirrattuu qaama kamiinuu godhamu ibidda hin dhaamne qabsiisuu ta'uusaa hubatee hunduu akka irraa qosatu waamicha godhamu. Kurnaffaa irratti gochaa sukkanneessaa fi dugugaa sanyii Oromiyaa irratti raawwatamaa jiru kana hawaasni addunyaa dhaabbileen mirga namumaa miidiyaaleen addunyaa hundi gurraa akka kennanii fi uummata nagaa biraa akka dhaabbatanis cimsee gaafata. Uummanni Oromoo bakka jiru gurmuu tokkoon socho'ee mooraa qabsoosaa jabeeffachuudhaan faashistummaa amma deemaa jiru kana duraa akka dhaabbatu waamicha godha koongireesiin Oromoo Idil Addunyaa. Godina Shawaalii Aanaa Amboo fi Salaalee Aanaa Dagam keessatti humnoota bilisiginnaa manneen jiraattootaa gubaa namoota nagaa ajjeessaa jiru. Hanga yoonaa manneen maatii dhibbaan lakkaa'aman bakkoota kanneenitti humnoota mootummaatiin gubachuu jiraattoonni OMN itti himanii jiran. Mootummaan manneen qonnaan bultootaa Oromoo gubaa jiru kun magaalaa Finfinneetti manneen uummataa waqtii gannaaf jedhee haaromsuu irratti argama. Gabaas dabalataa itti aanee dhiyaata.
Umani ana ambo torbano tabaye dabran bahagala dabe rakatajra tate wansu kanesa argaf agete fintolle umatanagara tira watama jirujelu jirato ni achira dubifne. Ana ambo gando tabadia kagomo sasato haru iyo galan wade safi kabroke sati kamule nagenya motuma kale sacham sakutan barakumla mafdik demi lama manne na boti warra digdami saddeti olyo guban namota naga saddet rasasana jesani ju ana ambo ganda gumusasato ke sattis qonnam bulto ta sadiyo ajesan namato ko rasasa ijabru sani hospitala jiraachu misen samati ke sanamito ko omn timejra ganda gumusasato ke satti haga nama sadiit ulu bombay ganda gumusasato ke saman la malle ne gubate namni tokmo ijabita kana balle sani gandu mai sattane ju ganda ganji goro hore ke sammo nam tokko ajesani ganda haru to ke sas nam tokko ajesani manille manni gubate ganda gumusasato ke salama yede sime ganda haru ke sa mana mati nam tokko mana torbatu gubate wali kala mana kudan gubate chura ganda haru to ke sai manni amalle gala wadde sati mana obo kabata ka jedamu mati da mana shantu walit jira manni shananu ni gubate ana ambo ganda karra fi haru dio kasumas bakke wambirot operationi warana bilisuma oromo kulkulle sujedun qabeñi hawasa sama majirachu namoti jumla ni damajirachu jiratto ne jiradu batani jiran non ile akasmatti sangu tsadi fi rawata kulatorba qalata ni hechu daganda haru soke sa umata samani taten hamtu tujra umanni hettun kezatu dubartoni bakatani garabosonat namajirachu da nugude damajirani ganda gala wattesa fi ganda karra bakasla warani ufate jiru rahetu bagatani dubartoni badajiru sababa gudeddi tini udul fakkatun salale ana dagam ganda ya yaharo ganda le mani fi qarre korajiram kesatti nenjira tota ratte lella rawotamen mandaron heddum barbadani jiru qonnambultoni ganda le mani fi qarre korako emmeniti manichi yero amma kanana mon heddun manisani wanjala gubatef gaddisamu kajala bufatani jiru yode kaate ma mana fashion yoltu gubateveita o gandi sunzale ana dagam ganda yaya haroke etrawate amestmo an madagam te ganda kunde agasogeti de ummata garte asma sale bukani min bro agamma le bakanne pusana jirastar de bufi manne yero gubanke sadde garde minan le ke sabasan jiran wontoni togoro ke gubacha dure wanti agarte kaminani kun alla kale karga safuratani kan kuna nemo waluman gubacha jira salale ana orjar so dagami fi garba gurracha talella namot nagara tirawatamu kayiro kamu chala amate jira halella manne konna ambula ratirawatamu males samichi midani fi bellado tamana warana motumman bubase rawatama jira Odessa walfakkatun godinna shwalita ana ilfatachi urani bilzigna namot sanaga sadi ajje sejram urani duguga sanyu matoromo ratira wacha jirukun namot sanaga sadi ganda sato luku ke sati kalesa ajje sujiratoni oy minitman namon ajje faman kunnenis obbo gidduma tabasa nama ganna shantamija misgana irko ganna digdamishan ilfe faisa dubarti ulfa ji ajat sate garajabina ajje famte fakatan midan arata biyolessa oromia bexejram otumma milzigna operationi farer belola jede warana oromia ratter galabse bati tokko kadarbe yotaw bati tokko kesatti wabo balle sejede ture warana bilisuma oromo injifachu dadamnan halo ummata naga irratti bahajira jedame iradeddebin dubbatama Duratan Kongresi Federalawa Oromo Professor Mara Guddina Bilzigennan Ethiopia Dumati Ogosa Iba Kesati Mulate Himbeknetti Sensi Sejeran Motumman Serafi Herabiyati Digu Lubbu Kulkulota Eddu Oromia Kesati Gaga Ajiras Jiran Jiru Gafif Debi OMN Walin Tolchanin Biyati Karre Digum Saranis Akkagaye Professor Mara Dubatani Jirani Guyo Wario Balinan Sinit Oromia Media Network walina dagga fif debi khatolch duren kafao professor marara guddinna Ethiopian siyas wal ballesu khesaba ungar wal sirresu yukham marid ufuba nanya tamu nisi mirkana jed haga ammat kabataman wanti arga jirru motumman arakilo turuf biya gaga umale buabu se tokulle inka marib yale sa jechunka isani tijiranis agenda motumman milke suwanda barterakofura jenne naman kanaf duti belaf bukati itufejira
Buda politika biya kenya adda basu dadabne jirra. Waggootan afurtama afshan taman darban siyaas biyatti khesa kaamaan irmachadur khayir qormi parti kongres federala oromo khun. Murni bilsiginna khawayyan irradalat operation shani balles jir un oromiya khesa tumat kulkullu duguga jir jachuni maad. Kazajir gazi adabar gaya muro jaldu gindabarat. Fakkenya fasuma adabar gara egale jaldu gindabarat ambo nano adesa tuli. Tikurinchini jibat kanamales karawali sotina mayara haga karsa malima shwa kawamu darrafi shwa bahat walag gutufi kibbani mo boranaf guji dreje kumsa katigni kulkulota guya guya ni titangala uta anijiran kamulen sera eksisan sera arkasani tifura chudan ummatara shanajiru fakkenye salpamu abboti gada karayu fura chudan denye jala kabumir rakhamnira konam khejirtuna katalatuan barref motum makhanit yanir debin gursini khadannuz at aramtot midiali hawasat indabalati makabban dajannu mogas unwarrabsat wankajir mararan olmangaren bilsiginna umat bitana tif olu dandit tokokof jachuna kazikaz bilsiginna lai tutta hizbi lisara yemichilo yemacharasha ulata olman guddan sirni bilsiginna ummata biya kanaf olu dandaw tokokofa innis kijiba sani kagatin qamne diisani siyasa wal fitura gara siyasa wal sirresyo kimariya chutofu yo barbachise qama wal bajdu kenye sensu dan diridiri tawdi summo filanno soba ka faida cala rakko dalte kan yero darbe so intane filanno wal ba ko pesun biyetti badira olchu mi sensu timurnu tokko mari biya ale sagagestu wan dandene fa abi yef gare ni sajala langoti marachu lakisani mari dugati fta qamule hundof khesa tamma tkharajar wala batin godu kabanjechuna khigaji za tauba nan qarra murn bilsigna ofi badu qofadon tane biyalle balle site badu fjirti jed ala ulim kale yodi denimo ofi sanis badani biyalle sumale haga siyasa wadet qarram birawan jumati fakka magalana kamtet sochinge jibarga dabate guya sadafa dajadame den gadda magalana kamtet tirade garsa bilsigina gagge fami boda konkola chiftoti fi abotin kabenya sochida bani jirachu saniti walqabate hawasi rakof sat le majirachu jiratoni magalana kamtet oy minitman witata darbe jiratoni magalicha dirqisi famuni rirade garsa bofamani akaturan omn gabasun sania datam gafari richa demsi fami konkola chiftoti dirqi dan hirirabani konkola tatin hiricha kadabalan ittimamus sawo kola chief toti didanif ergasi tajajila takka indebine kamule nagenya motumait sanituran hiriri cherga tumrome boda rayan sabiya fi polisi federala magalicha kesa jiran konkola tota hojitti debian kabudan la kos gabate rahi kun konkola chisa hidu yero egaliti konkola chis toti hidabakachun hoji akka dabani matu ergasis kale sagana magaraso chitti debiu fyo yalan namo tirira de gar sabilsigna ratti nirmanne hojetachu indande sanjechun akka ariyamani mu sobakanan magala nakamte guya sadaffaf tajajila gejibamale olushe kai majiratoni magalicha konkola tonni lama guya gafa hirri adems fome bani hirira dabalano jechu feyema argatanis sawba qofata anif sodatani dabatani jiru jedu guya kale safi harras magalicha kesatti sochin magala sochin konkolata kainjirefi hawasi rakofsat lamu barattot hojetoni motumma fi hawasi magalatti lafo de majrachu men odefatejira hiriri waran oromia ratti labsame mormuf kayefate biyota garagara kesati adem sifamuf jira indestoti hiriri cha kajidaliti hiriri mormikun canada toronto switzerland geneva america washington dc fi minnesota germany fi magalota europa kanbas biyota kambiro kesati adem sifama hiriri mormikun chamsa kuda sadifi kuda afura kasumas kuda sagal akka adem sifamu kendestoti beksani jo hirira mormi warana oromo fi oromia ratti labsame mormu fuwama mekana ratti umati oromo jalatoti sabicha akasumas warri mirga dalana mafku kamana akka irmatan ya michi ya tejra waran nibilisuma oromo motuma kenya tif talaya barrese wabon talaya president uru kenya taf barresen motuma kenya akuma arman dura warana walini ethiopia kesa senura kauf kusatan gafatejra motuma ethiopia warana walini ethiopia kesa ti adems fama jruf motuma eritrea dabo amachu sa yadachi sejra wabon uyo ario gabasrota kaba oromo
kabajamo aburu Kenyatta President Republic Kenyatti fwayi operation nagen khadiyo tangodim marsabet khan kab Kenya khisa godamu jiralchisun talaya khanisanif perresin ajaju olana waram bilisum moromora jalak abjebla khadabr khan rajalak abu maka waram bilisum moromo ballesin jed umbulchisi abiy ahmed rayatis bi Ethiopia loltu federala umnadda oromia polisot oromia militia umnadda nanno le biyetti hundoromo foromer rabbo basulle sirnichi qarren jifatamutif qawwe dabalata nof gumach wan dabart boto kolle bufachun dande ne injifanno waranni khenni sirraggon fatkhan oksuf dub sirni abiy ahmed o matamanta walt busa genda jijiru fgare hidat tot fanno jedam tunanno amara magal gondar khesa tordoftot amanta salam rabbo basu muslimot obaz ammi mobiyolla khenia wal warans walini khana sensu sofialo jira akunu daldal seranala shororke summa af oji shororke summa khesa tinerman kenia midasito bad nanno danga khawaranni blisum moromo khesa chwatru khesa gocha kasin dalaga muhdalaga melembe nulol tu blisum ma timotum ma ethiopia wan dabart qami to khashororke sanun jer bilafa yo khana dunya tanirinjiro khana fimuragan kenu matballa mommi chief minister abiy ahmed matani sagargar suma tajabaka bachu khena fu mata kun soro fu wal injur parliament sarram merkade sejera khenia nuf bilamme so qabso bilisuma democracy fu walabuma khawaranni bilisum moromo goda turkesa kenia wal insena jajabaka mena biyo tan africa hundi qalalle umata fano romo dubat khalamin kenia tan dubite san keza ka mena dab empire remote ma ethiopia du fedabra wagota fu umata romo ragoda turef goda jiruni mobek totaf ayoti ten duni sangulan bakatte malkadabar rakko yero amma biyiti tenke jirtu fedin siyasa ed gaf africa tun bayeta tulle akna genyi bof yali goda tur tijabdu din kasifan khata tu tigaru nagen khesu khesani khabachi suf jecha ali san iyo tam makawaram blisum moromo tkhaftan injalan motum man tokna ga umati sa ego fwan regam khamutol chuf mirgugutu qaba ammo garu makaw shini na genya af daldal seerana la dabsi sujadun kiboromiya khesat umat khen qawromotif waranni bilsum moromo lenaktu qamun qamni sayadache wara wali wali ni jachun civil war ethiopia ni tijirtilalchi sun kenyan qam wala bataw qab genyama na khunimmo wasadif barbachis tok sochi nu kenya khesat tolchin kamu birmadum af danga kenya te bekam tijaba qabad am garu waranni khen kazoni kibahund kenya ragar danga ethiopia qat amuru noromia khisat targama lamme son karakhaminu motumman kenya waran ethiopia khisat termachu waltdufen umat khenatif maqamotumma khisani wan ballesuf barbachi santa sade sofisin dumadu waran kenna waltbun kenya yali sandet khankesan nagana kbuf godu jirtanga fikhe wan galchuf dabri mobe kamti wan do wufudata misan dabsis khanaf motumman abiy ahmed khufati khisu sat umamtisan takachuf waranat sanarki sujira waram bi khisa kharak ko qamalatol chuf wan neer trafere god agartani jir tukhanaf motum maf umati kenya qiyama abitana takinsen abdigutu sanarqamna nagen haqaf wala bum maf jecha wal warans khiso ethiopia khan rak fagatan kabajani sangafa na ajaj olana waram blisum moromora chams kudani tokko barikum lamafti damilam deep in the deserts that straddle Ethiopia. Odessawan Oromia kesa waitabanu nanno amara bakota garagaratti muddamni wamaka jiru himamejram nanno amaratti walibde chaasabil siginna ananicha kesatti umame hordofe muddamni guddan lati akajru madden odunanichatti diota an gabasajru soba garagaruma chaasabil siginna kasumas jarsom nota milishana nichafi warana bilsiginna giddu gale satti umame kananis magalo tananicha kesatti labsi muddamafi gurisochi bufamaka jiru gabafamen bifuma kanan magala dangila tilabsin muddama ugura social kani galgal saati sadihaga ganaba bari saati kudalamati turubu fa mejrachu wajir read motor communication magala chaga basejra akaybsi mana marina genya magala dangila kun jedutti namni kam yume shawarana gal maistae kai gal movne hidate socha un orkada dabalatani sochin konkolata irretti ugurika bufa meyoto labsi kan ordofes dangila dabalate magalo tanano amara hiddu kesatti muddamni guddan alate akajru be hunan damejra
Odessa Madden Alatin Oduwan Kenya Golamna Halella Harra Ganama Lultoti Israel Labu Gaza Deda Jeniniti Ra Watanin Gazte Situn Al Jazeera Ajifamte Ugota Digdami Shander Banif Kutafan Arabat Reporter Katurte Shireen Abu Ka Akle Batalumati Adarra Rukutamun Yo Ajifamtu Waili Shimi Damun Hospitala Senet Jira Ajifamu Gazte Situ Kanaf Motumar Israeli Fi Hamas Wal Balali Fatajru Yo Ario Balisesenet Al Jazeera correspondent has been shot by Israeli forces. We understand that she's been killed. Gazette Situn Gametin Al Jazeera Labu Gaza Rat Israeli in Halela Munijefam Tishireen Abu Aklani Jedam Tinamagan Shantamitoko Tbarkut Anisagal Torbata Mitoko Jerusalem Hesamati Kristan Ralachon Barnot Gazette Sumati University Jordan Rebfam Tegi Sunimu Palestine Debu Medialak like Radio Monte Carlo Sagale Fili Stemota United Nation if Miftafale for Jachatur Wagotan did Damishanan Darbambar could any sagal sagal tamitorba Rayal Kabu reporter Yohan Gabas to Al Jazeera Tadamia Fana Rabata Waltbuins Judah Hamas Egigabasa to Tembo Artich Arms could any talk Barkum Lamaf did Damilama Rasas Lultoti his sack air goal Labugaza Radar Batanini Jeffa Musi Medialen Gabasu Jiro Lol Israel Hart Ganam Robit Ed Jane in Rago Gabasa to Rasasum Halatitina Dirukutani Jason Kajer Ministry Faya Plistem A Kumisi left off the Waler Kaban Hospital Gestunus Lubol Chundan Den Yachun Al Jazeera Ti. Shireen Abu Akhle was working in Palestine. She was a veteran correspondent. Hamalele Gazit Esan Hadibin Dudhe Rasasan Ame Hadan Damatiota Yerora Kong Kundala Tellul Tot Israel One Dabart Amas Ed Sun Kesa Mulla Tuje Da Ojiten No Jachatur He Warabina Yohan De Manunin Jen Halla Tumanut Rukasani Duran Nataune Gesi Jason Kajer Gazit Esalu Bunafon Akbe Humbeha Israel Tiade Gazit Esitutangala Fatimachatur Gazit Esitot Ufat Presi Ufatan Kalatin Rukasani Mit Rangauna Kiakwarana Tlala Maseria Dunya Chapea Kiwarana Haman Dalagam Gazit Esituti Ig Dangalas Kajet Al Jazeera Laf Rukasin Jiret Togeji Media Jesun Admalewan Tatev Hakbar Badjechu Watch of Ratarga ma Israel Halel Jenin Kesan Rabbanam Tede Bichenof Lukase Koran no Drioje to party Muhammad Abbas Gochkod and Balale Fachun Kamalele Namotinaga Halakopsan Kuran is a dated Yat and Najala Umanjechuni Machujer Palestine Jechan Gazit Esitutan Rabgod Amt Gazit Esitot Uga Filist Emotahiman Hund Shoror Kesu Vioje Ministry Ajala Tel Aviv Mo Ajecha Godam Kora Chajra Chubexisun Gazit Esitoti Bakwara Le tatifamu kabanje chumbarez Walo warans judo ta Palestine jiddu godam khanan Namo titor bata mitor bichalan judo ta nijefamu garem falmitot Palestine imad Jar miale mrignama khanena kumar right watch fan Israel gocha partaydi amasra rawa chujirtje chumbalale fat Jalak ababar kumla mafdi damitoko Jerusalem Hamas roket kumafurif ibsadiol naddar battilol tot ibtoko shantama Umat naga mokhur nafank kaban najala jeft jechuni mad anilen ufirra qolachuf rocket wan kum tokolya yufrugu ges khayet biyit ed kristana tun israel wajirale media khannena al jazeera associate press famali fak barbade sitamalle devin kennene jidan al jazeera gaza journalist Safwat al Khalout was live on air as he watched his workplace of 11 years vanish in front of him lamilef activist toti palestine isin goti tionne sibila nam ugadu Ugarra Waregam Tiachun Gazit Esutan Farsu Jir Al Jazeera and the reporter Isani Hanan Gadit Agam of Sachon Ugaf Waregamun Gayogumatena Wan Tatef Namu Afan Nunk Abjechun Wachafani Dadaban. A journalist for the news channel Al Jazeera has been shot dead by Israeli force. Dotta Duan Satikan of Kabanegulam Nichira, one Ujin Turtanif, Fatas Ninja.